fagaara haadha keessanii ilmaan fincaan farshootiin akka saree mana xallaa keessatti walirraa dhalte jechuudha. Maal beeti sammuu dhugaatiidhaan sammuu of adoochitee gadi baatee ani goota itti caffaru malee fagaara haadha keessanii gootummaan keessanii samililiki hudha isin qabee amantaa isinirraa jijjiire beenu du'aan kan keessa jimma keessa xiroon karaa naman dabarsu bakka awwaalchaa yoo hin qabdu maqaa kiyya kaasu an kan hin arrabse Raachuu tokkittidha. Maaltu uummata gannatti bobbaase dhalaa fi dhiira dulloota boolli addeesse xuriin irraa dhaabbate kana jechuudha. Boollatti jirtuu si baafna mee kottu boollan jiru na baasika ganaan si iyyisiisa jechuudha. Daran si iyyisiisa warri iluu warri arsi warri ararge ani isin hin xunne ganda namaa hin xunne Raachuu tokkittiin arrabse viidiyoo diiwutiin irratti gootanii na arrabsaa jirtan dhaabbadha. Yoommoo nu arrabsii ta'e wallaahi summa wallaahi ganaan si iyyisiisa jechuudha. Dulloota haadharaa waraabetti fincaan baangaaliin pooppo baangaaliin halkaniif guyyaa itti fincaanu jaartii jazaraaf keeyarii jechuudha. Dulloota haadharaa maal haadha kee goota sharmuuxaa haadhaaf ilmoo wal bira ciifamtee shakaashakamtu marti maal la gootame mee maaluma na gochuu dandeessa fagaara haadha keessanii wanta tokko wanti tina gootu hin jiru. Hawoo barbaachisaa ta'e afaaniin immoo miila tokkoon hin kaase si dhaaba si dhiisi Raachuu dhiisi fayyaa haadha keetiin kaasee dhaaba fagaara haadharaa. Agarushi magaala Jimmaa ijoollee magaala Jimmaa xinnoo natti aaraniiru. Yoon balleesse baay'ee anaan na beektu ani tiriidantii Oromooti. Ani tiriidantii Ambootiin jenne, tiriidantii Shawaatiin jenne, tiriidantii Intiniitiin jenne, ani tiriidantii Oromootiin jedhe. Kuni jechuun maal jechuudha seetan? Ani kan Oromootee jechuudha shi. Ani kan Oromootee jechuun ani gandan qabu kanaan dura yeroo baay'ee hin dubbadha. Baay'ee yeroo baay'ee kan na aarsu ani ugaa rabbi aastaa'een Oromoon yeroo wal arrabsu miti nama biraa faana yeroo wal lolu natti hin tolu ugaa dubbachuuf ani ganda tokko arrabsu miti even ani bar warra soddaa arrabsee hin beektu na argituumi maal ani Oromoof miti haala gaafillee jibban qabu jechuudha shi na ijoolleen tokko beekaa ajandaa uumuudhaaf nama misnaareet gootu nama faana waan hin dubbadhe hammeenyaan uummanni akka fudhatuuf waan hama dhiisa maal nuuf godha baay'ee ani na dhiba gaafi ugaa rabbi jaalal yoomi waan hama akkasitti walitti yaadaa olla wal jaalachuuf saatiin hammam ga'e ashi ani kanan jedhe kanan dubbadhe maalan jedhe seetanii jechaanan isinitti hima Xilaahuun Gasasan Jimmaa konsertiif deeme mana bashannanaatti mucaa wayii argateetu jaalalli isa qabee achumaan hafe achiin booda abbaa manaan ishee dhufeet isaa re'ee badeet Finfinnee dhufee jaalala isheetiin kufee kun kanan dubbadhe miti kun amma akkamitti ishee dubartoota Jimmaa akkamitti xiqqeessa kun bareedina isaanii baqa jaalalaan nama gatuu isaanii ibsa bar otoo kun bar